Ergi si barbaaddi naan jedhee ergee fi ufii isheeti sagalee baay'ee naa ergitee, waan akkanaa waan akkanaa fayyadamii, qaama keetis waan akkanaa akka qaama sii deebisus waa hedduu naa himte. Sagalee ishee su ila amma bilbila itti haasaaru kanarra jira malee, sagalee isa WhatsApp irra sagalee baay'ee naa keettee akkamitti akka fayyadamu naa himte. Sii galee, dhugaan abbaa duuba jirti. Gaafas si bira jirtu. Asirratti ila Saara, asirratti ka jedhani, hawwiin gonkumaa qorichi siin na barsiiftee hin jiru. Kunoo isinitti mul'isaa jechuun viidiyoo. Wallaahi billaa, mee milki ma barsiiseera dawaa jettu isiin. Dawaan isiin na barsiiftee hin jiru, ila isa kana nan barsiifne. Hawwiin quraa rabbiitti illee kakadha. Dawaan isiin tokkocha na barsiiftee hin jiru baay'ee jechuudha. Ani hawwii irraa dawaan bara tokko illee hin jiru. Fida hawwiilee, mee milki ma guyyaa tokko dawaa barsiisee, dawaa narraa barateera milkii naa jettu fida. Si aangoon irraa bare tokko hin jiru. Hoo beeksisuu ta'e waliin beeksifna. Hoo viidiyoo dalagdu waliin dalina. Indoom akka itti daladduu fi akkaataa itti himtu afaaniin beekuu danda'ee, qoricha aadaatiin beekti. Sirriidhaan beektu hin jenne. Garuu namni tokko yoo waa himu, fakkeenya waa'ee kan tokkoffaa hiikkaa isaa himuu qabda. Lammaffaa miidhaa fi mallattoo isaa himuu qabda. Sadaffaa sababa waan sanii himuu qabda. Anna yoo barbaade certificate si fidee si mul'isuu danda'a jechuudha. Kanas namni beeku na beeka. Ana sittuu nama dalagaa mootummaa biyya kanaa argateetiin ergasii amma sa'aatii kanatti dhaabee jiru jechuudha. Kanaan nan gabaabumatti isiin kana barsiiftee hin jirtu. Hojii haasaa jira, namni dubbateetuma waliigala ka biyya bulchullee. Obsi, obsi. Yoo haqni isiitiif isii miitee jiraatti, situ fuudhee. Namni dubartii miidhe, dhiirri dubartii miidhe, wallaahi lazim gonkumaa hin milkaa'u. Rabbitu quraana keessa amaanaa isin kenne. Sii galee, yoo miitee jiraatte miidhaa kana kumaa fudhattee galattaan. Isiif immoo rabbi waan baay'ee. Obsi, obsi, milki. Yoo bira jiraatte, Kiyaar Wasfeen kun yaada qaba, si'a lakkoo tokko barreessan. Kiyaar Bashir kijiba dubbatuuf seenuu barbaada malee biyya jira. Waa'ee sanii maaliif beekatti fufeeti? Iseentu Kiyaar No, Bashir. Dhaggeeffadhu. No, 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 achumatti deem, mana kee banadhu, Kiyaar. Mana caasoo jaarmani. Milki, milki. Kiyaar biyya galee waan taquban qabu, miskiina rabbi ittiin makiina dhiisaa ta'u mucaan. Ashittiin as jala jirti, gaafa ati ashitti ol seensiste, milki. Usmenaa obsime, milki, gaafa ati ashitti ol seensiftee akka hawwiin dandeettii qabdu, kun rabbitu fide, ashitti hambaateerti jedha. Ol seensiftee akka hawwiin dandeettii qabdu, qoricha adda addaa akka qopheessitu, eessatti akka baratte, akka nama sukkuumuu dandeessu. Ashitti ol seensiftee mana keetti barsiisaa hin turre ati isii live fidde? Kun gaafiidha, kana hin deebista wali qabde. Wantoota isiin si himatte keessaa, haati haadha manaa kan kee mana keessatti bilbila kiyya format gooteetti, ati bilbila ofii irra rafteetti. Anuu bilbila irra rafamaa format hin taane. Ijoolleen shamaraa yeroo baay'ee bilbila tuytuqxee ofuma bira. Milki, wali qabdee naa deebiste. Rabbi sabrii si haa kennu. Laala, amma nu asitti akka ati miidhamtu hin barbaannu. Yoo haqa qabaatte, haqa kee rabbi siifis isiifis dhugaa kan gargaaru rabbi. Obsi, dhageeffadhu. Bilbila ijoollee shamaraa anarraa kaasee anuu fi kootii bilbila akkuma laalutti qabee achumatti rafa, dhugaa rabbi. Kun ana jala bulaamaa format hin ta'u. Isa sanillee dhiisi, tarii dhugaa ta'uu dhabaa. Bilbilli format na jalaa ta'ee achitti guyyaa 7 nyaata malee buli, sababa haadha manaa isaatiin. Nama ragaa qabattee namarra na iyyite, haati manaa isaa jettee himatte, sii galee. Ka bilbilaa san si dubbisaarii. Ishi ishi. Anis asirratti si dabala. Irratti si dabala. Namaatu asirratti seenu. Si irratti si dabala. Nama hedduu seeneeti akka hawwiin ogummaa qabdu, akka ati atii fi hawwiin deeyxanii nama shukkumaa turte, nama hedduu as gubbarratti seenee ragaa bahaa jira. Ati garuu naatti Ila inni Muniiraan waa ofii argarraa haasaara. Ashittiin as jirti. Live fidee, live fidee ashitti ashittiin gastii irra turtee dandeettii hawwii mirkaneessaa ture. Mee obsa, anatti gaafataa jira. Zara, Zara, Duubaa jira. Zara, Zara, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Konkolaataan deemaa jira waan taateef as keessa ture, format na godha TikTokiin jechuu. Garuu dhugaa tokko isinitti hima. Har'a Ah, okay. Dubbadus amma si argee bara. Okay, eshi. Hawwiin har'a haasayaa turte, sii galee. Miti. Na jammaran dawwalu. Miti. Na jammaran dawwalu. Miti. Baay'ee deebi, sagalee kennuuf deebisaa jira. Baay'ee deebi. Baay'ee deebi'a. Abba wasfee oluun galchine wasfillee nama isarraa hin kijiboodha. Hin kijibaa dhiirri Dubaay walirra kijibaa dhiirri. Kalas hin galchin Kanuma kiyaari. haasofsiisan galchu bakka. Kiyaariin illee Hin kijiban ummanni ummanni walirra dubbata ummanni walirra dubbata dhugaa rabbi hin kijiba ummanni kun Dhugaa jirtu hin kijiban ogummaa baratanii jiru. Mee ooltaa gaafii Qoy Usmiyye Usmiyye mee qoy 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 mee Usmiyye muutii goradhaa mee. Mee mutii godhadha waan hawwii mataa turte hundaan tartiibaan dhaggeeffataa ture. Dhaggeeffataa ture. Kiyaar. Dhiirri walirra Kiyaar. dubbataa minaamin minaamin wanni si haasofsiisu hin jiru. Baaburee. Obboleessa suuta jedhi namallee hin arrabsin. Namallee hin arrabsin suuta jedhi dubbadhu. Tokkoffaa milkiin jechuudha. Dubbadhu dubbadhu adeeroo dubbadhu Dhufee dubbadhu namni dhufee sodaatu jiru sababa yaada hawwii gad dabarfadhu. jechuudha. Dhufee sababa hawwiitu as taa'ee dhimmi kun akkana jechuun kabajaa namooma inni qabu tokkoffaa jechuudha. Ka lammataa immoo gaafa hawwiin qabamte jechuudha. Milkiin license hin qabu. Ana konkolaataa kiyyaan fuudhee guyyaa 2 mana hidhaa geesse. Sanuu jechuudha. Sii galaami isii baasuuf jecha waan milkiin godhe qur'aanas qabadhu yoo naan jettan kakachuu danda'a. Waan milkiin isii duuba uffata isillee fuudhee qarshii isillee ergeef kakachullee danda'a jechuudha. Sii galaami of course anin beeka dhiironni baay'een keessan baaburee dabalee mucaa kinoo baaburee walaabuu jedhu kana dabalee yoo ijoolleen baay'een suura irratti asitti babbareedanii mul'atan minaamin shamarri baay'ee yoo like naa gootu akka hinaaffan ila shaayii sammuun isin danfistu I know garuu homa takka accept Kiyaar kiyaar kana dhaga'i waa'ee baaburee dhaga'i waan Yaada dhugaa kee haasa'aa waan ta'e dabarfadhu dhaggeeffadhu sirna bira Ka lammataa hawwiin hawwii fi milkiin warra ganda tokkooti. Ilmaan gosaati. Sii galaa miti. Wallaahi billaahi gaafa hawwiin qabamte jecha milkiin hin booye. Ati maal taate akkana taata nama na gachalli bannaat na hojii hojjetaa jirtii miti wajjin dalagaa jirra. Ganaa bakka meeqa geenna jenneeti. Wallaahi milkiin jecha kophee qullaa osoo kopheen godhatin fiigee bakka meeqa dhaqeef sababa mucattii tanaa jecha. Milkiin na ajajatuufi miti mataan dhaabatuu danda'a kinoo inni illee as keessa jira. Sii galee garuu dhugaan arge. Sanirraa kaafe garuu milkiin qarshii baay'ee wayillee erguufi ani hin beeka. Sanuu osoo namni dhiisi milkii jedhu lakkii mucayyoon tun waa baay'ee hojii hojjenna jennee osoo yaadnu galtee jedhee waan isii waan baay'ee waan inni godheen arga. Garuu hagam wal biraa qaban maal irratti walitti dabalan agreementiin isaanii walii galanii wanni isaan irratti wal wajji hojjetan maali ka jedhu hin beeku. Garuu guyyaa 2 awiir mana hidhaa ana geesse milkii. Eegale kuni dhugaa dhugaa fi dhugaa jiru. Garuu pointiin kiyya jechuu. Hawwii fi milkiin ilmaan gosa tokkooti. Warra ganda tokkooti. Nama afaan tokko dubbatu. Plus nama amantii takka hordofu. Isiin jaarsa itti ergattee milkirraa waan fudhachuu qabdu. Waan milkirraa qabdu maraa jaarsatti himattee irraa fuudhuufii osoo dandahan waa'ee namaa asirra fidanii bukeessuun maalinni? Tokko. Wallahi nayyuun gaafan Lammaffaa isiin immoo na dhaga'i na dhaga'i maallaqaa milkii osoo na hin dhaga'i. taane TikTok nama gubeedha. Na dhaga'i milkii Mukkoo na dhaga'i. naaffaadha malee isiin Sadaffaa nayyuun immoo gaafan jechuudha. Engaddaa salaam alaikum nan jette Sadaffaa kun qoy fidee qoy si mul'isuu milkii danda'a milkii wanna raayitiin dhaabadhu wanna dhaabadhu milkii dhaabadhu. Laal namni keenna jechuun namni keenna yoo milkiin ati namaan jedhu. dhabaa taate yoo ati birrii 2 isa kadhatte faa si jaalata malee wallaahi Oromoo sii galaami warra gaafa konkolaataa keetu gubate jedhee naa booyaa ture gaafaan konkolaataa bitadhe immoo konkolaataa caccabduu takka bitatte jedhee na foggoru fi na arrabsu baay'ee jira. Sagaleen kee jeeqaa jira gadi bu'i. Ol keessaa Aboo sagalee kee jeeqaa jira ba'i deebi ba'i deebi. Usa Mee Amma al laal takkiitti mee dhaggeeffadhu carraa naa kenni hawwi. Laa laa dhaggeeffadhaa moo waan tokko dubbadha Wayin dhaggeeffadha. dubbadhaa mee wayin dubbadhaa mee carraa Dhaggeeffadha. naa kenni al takkiitti Qo'i bichaa. Sumiyye Sumiyye. Amma girbaan kiyaar jedhan kun tokkoffaa ol seene. Sumiyye arrabaan itti jammare. Lammaffaa baabureetti tare. Sadaffaa maal jedhe deebisee isin waliin taa'ee milkiin haasa'uyyuu itti qaana'ee. Milkiin eenyu? Nuti eenyu? Okay. Lakkee Dhimma No no kanarraa no waan takka haasayaa dhaggeeffadhu jiru ani ammoo ani ani nuti eenyu? Nuti Gondareedha. Nullee ilma sikkoo mandooti kan No, no, irraa ol haasayaa deebisi. jiru waan kana No, sitti no, himaa. no, ol An dhugaa deebisi. dubbadhu yeroo Kiyaariin dubbadhu ol deebisi. Hin deebisu hin deebisu deemee mana isaa banatu hin deebisu Mee kiyaari. mee ha Hin mee deebisu kiyaar. hani takkatti carraa naa kenni. Hani mee takkatti carraa naa kenni. Ooy milki milki Jechuudha milki. laani hani aga tokko nama nu dhiyaatu anaaf hawwittillee as keessa jiru dhiyaatu obboleessallee barbaadu obboleessallee No barbaannee nama finna arrabsuu hin qabu kaayyoo milki ati iyyuu nama nu abbaan dhiyaatu ilmaanii dubbatu jirta maaliif akka malee seenee namoonni nama haasaa arrabsa. maal beekan maal ani garuu jechu yoo guyyaa takka hawwiif jedhee rakkadhee jira wallaahi yoo milqiyaamaatti naqattisiin batalay hojiisiin daladdee hagadhaa si hordofaara malee wallaahi guyyaa takka sekenni takka dharatti yaadeen beeku mittii tana jechuudha yoo dhugamaan xurii isii irraa dhiqnee nyaachifne obaafne akka jaartiin dheera tartee akka gaama tiyaatiin laalatteen haadha siitiin jechuudha yoo kana siin hin godhini jechuudha wallaahi adhallee borullee si haara galfattee hin jiraattu jechuudha anuma takka illee sitti yaadu garuu wanni kun hunduu jechuudha birrii kana hunda kenneefi maal hunda godheefi irra dabarsee obseefi waa meeqa jira waan dhoksee jiru jechuudha osoo amma sana dubbadhee waan tolle waa baay'ee jira jechuudha kanarra taree danda'ee jiraadha isin ajjeef deemtanii akkas hin soban maal maal jettani dhugaa nama wal dhabee ka beeku nama walitti dhiyaatu Aboo qofatu muyuutii beeka. qabadhaa namni kuuwwan sagalee nu Abbaan jeequ waan jiraate. barbaade Warri muyuutii qabu haasa'uu muyuutii danda'a. qabadhaa. Eessa waan Ani waan kennisan? inni gaafate karaa seeraatiin deebisaa jechuudha uummata kana kennu hin jiru. Rakkoon hin jiru Haa miidha. carraa naa carraa naa kennaa Waa'ee mee ishee mee carraa naa irratti kenni fakkii ishee uummata ofirra takkatti kaa'e dubbadha mee beekamidha. hani hani mee Ani carraa naa ani kenni hani carraa naa kenni laalaan hani lubbuu ni carraa dubbatta naa yeroo kenni. tokko. Akka goonuu sii maani amma akka goonuu sii. Gaafii gaafii isinirraa qaban gaafii isinirraa qaban hunduma keessanirraa jechuudha. Dhaabbanni milkii dhaabbu dhaabbu amma milkii dhaabbu waan takka goona hawwi nuti wanta uwwisuu hin barbaannu. Isinis haa dhuftu. Innis as jira. Nu kabajee haa dhufe uumaa rakkoon qabu galatoomin. Amma akka goonu dubbii tana lafatti gadi buusnee manguddoon jidduu laaltee nu ol manguddoo jira aadaa qabna wanta kana. Itti gaafatamummaa isaa kan fudhatus dhufee isiis fudhee manguddoon biyyaa jidduu teessee haqa isaaniitti jidduutti haa murtu. Ani yaadni kiyya kana. Isinis itti dabalaa. Nama tokko tokkoon haasawa. Nama gurguddaa as keessa jira. Tasgabbaa Muniiroo. suuta haasawa. Muniiroo. Muniiroo. Waa takka dubbachuu barbaadanillee waa takka dubbadhee gabbu'aa ila wanni tokko maaltu jira beeytan jara keenna namni kamuyyuu dhugaa duuka dhaabbadhaa malee akka wal beeytaniin namni kun saahiba namni kun nama natti aanu namni kun hiriyyaa kiyya jettanii walirra hin dhaabbatina. Mucattii miidhamte tuni intala shamaraati. Waan barbaadellee haa ta'u karaa malee haa ta'u akkuma isiin jettu sanuu dubbiin kun dhugaa tahee soba tahee jaraa fi rabbi addaan beeka. Ni galee nu caalallee jechuudha. Nuti amma garuu ani mucattiin sun yeroo akkasitti imimmaan buusee namni suni booheetiin waan kana akkasitti himatu san namni waa xiqqoon nama hin boochisu. Kijibaan namni waan kana guutuu namarra hin kaa'u. Waan kana guutuu milkiilleen ofirraa anaa wanna kana guutuu ani hin dalayne jedhee ka ofirraa haalaa jiru an dhugaadhalle jedhee hin fudhu. Garuu immoo akkuma Muniir Muniiruu jedhee waan kana jechuudha. Yoo danda'ame namoonni gurguddaan hedduu jira namoonni milkittillee dhiyaatan namoonni isittillee dhiyaatan waan kana gara dachiidhaa gabbuusanii